Gorsiyarraa dhaamsii jechuu kiyya dhiira waa shanan kanan qabne itti heerumin yoo qabaate itti heerumii jetti. Hanga shanan kana xumuraatti gurra keessan naaliqeessaa sirritti na hordofa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إجا المديرة قنشنن كان كابو يا دبرتي سر التلالي في الدو جت يرى توقفاني خلاص جنة الكرم لما فاني أقسم صدفان شهامارا أفرفان ذكاء حكمة جتورا ذكاء في حكمة شنفان شجاعة خانه كاغونا ولين هاور دفنهم إجا أكما رسوله صلى الله عليه وسلم جان نبيتني نمني دين كابو كان عمل غاري كابو غايس نتلو فندي بسنار هجي سن عمل مسن سريز شنن كان قيس تيجو خنرا سرتي مي يا شمرن كينيا نهور دفا توقفان إخلاص جنة إخلاص جتو مالي نما غرتي dubartii fuudhu tana isiidhaaf qulqulleessu jechuu jaalalaas waa hunda wafaa nama qabu jechuu bifa tana namni qabu jechuun khoni wafaa nama qabu kan hoggaa bira jirtu yeroo dhukkubsattees yeroo fayyaa qabduus yeruma rakkattoo rakkoo fi bal'oo hunda keessatti jechuu kan hoggaa ati bira jirtuus akka nama gartee soogidda farra dabarsee dheebuun itti hammaatteetti ganda keessoo fifiine jechuu bartu billaa kana kan qabu kan jaalala dhugaasiif qabu jechuu ikhlaasa suma qofaaf bira jiraachuu dhabde kan jaalattu suma jechuu si wajjiin amala gaariin jiraata suma qofa jiruu gammachuu jiraata suma qofa jabeesse jechuu khoni kana yoo qabaate khaa'inummaa yoo hin qabaanne yeroo ati deemte kageeleetiin barbaanne kan sirratti kan hoggaa deemte yaa akhi tafuunu barbaan aboo maaltu maalte yaa akhi tiyyatuun hin salaattu aboo maali yookaan akkana jaa yookaan gartee maarreedhaaf fedhii maarree naan guutu maarree jaa oomu kijiban jiruudha ta'anii takka ta'ee jaan akkana hin jenne jechuu hoggaa ati bira hin jirre gisee hundaa akka waan bira jirtuutti kasilaalu ikhlaas jechuun kan hoggaa bira jirtu hunda hoggaa bira hin jirres akka waan bira jirtuutti amaanaa kan jabeessu jechuu ifuma amaana lubbuma isaa tana jabeessa barsumaaf amaanaa isaa jabeessa suma qofa jaalata waan ati dubartiin taan qabdu illaanu ati sunuma qabda saniifuu ganda keessan fiiguu jechuu sifaatana qaba namni yoo sifaatana hin qabaanne ikhlaas siif hin qabaanne jaalala dhugaa siif hin qabaanne yoo kanuma maallaqa jaalatu taate yoo kanuma gartee fedhumaaf si barbaadu taate kuni rakkisaadha yoo kanuma gartee biyya arabaa yoo ta'es fakkeenyaaf akka gartee irti gariin jejjettu yoo taate asitti fuuneetuma yerootti dabarsinee hoggaa galleta biraa barbaannaa kaja'u san hin ta'u jechuu kun warra akkasiisanii miti illaanu asitti yoo biyya tana biyyuma fedhessi fuudhuus bakkuma fedhessi jabeeyseeti si hojii deemaa jechuu kana qabaachuu qaba ikhlaasa waa hunda siif qulqulleessuu qaba jaalalaas waa hundaa siif qulqulleessuu qaba hoggaan akkana jiru jaalaltii isaa jaalala gartee fakkeenya hin qabne jechuu eega gartee gaa ni beeytaa miti dhugaan si jaalate jechuu akkasi lammaffaan arjaa jechuu lammaffaan nama arjaan tun arjummaan tuni jaarsi arjummaan qabne kan gartee dhiirarraa keessaafuu waan faarfamtu waan beekamtuudha jaarsarraa ammaas bifa jaarsa saalee hoggaa ta'e keessaafuu arjummaa qabaachuu qaba suni namni gartee arjummaa hoggaa jennu kan gartee khannaas hoggaa kan wasanaa bahee faffacaasoo soon taane arjaa waan haati mana isaatti haajamtu waan ijoolleen isaatti haajamtu waan manni isaatti haajamu waan geggeessu jechuu baqiila kan taane jechuu nama baqiila dooynamaa kan taane kuni amalarraa dhiirarraatti fokkottuu ittiin jibbama amalaati kan waan dhuydu sitti hisaabu قوان قال لكم ستي حساب خيوني في احتمال لكم خيت الرور خيسني ارجته قيوم سورقات يسيغنو خنسي خججو خوني بخيله نما بدا خرافقات تججو خن مالف إرنا ديرم مرة إلا إرنا قبتي اتجافتما في الرجيسو هندندو نمني بفتنا قبو ججو بخيل مانكم بخيلا يومنا أول سنة نياتا يواتي قوته يعني دلهم مالجا يواتي نياتا ما كان نياتا سوتا نيات وما هم دندا بوجتو إني أقولك كله أبوان يانون قبنو على الراديو منو فدي تكو تكاكاف تكبخيلا يرمته
nyaata gisee hunda numa gooti wooma garte godhi jeen guyyaa takka aboo waan nyaataan binnu fidi jennaan yaa akhi wooma garte wali goggodhii jetteen ji'een jennaan dhakaa felte ittuma shidde eeggatee hoggaarraa banee laal yaa akhi meerraa ganna geefiti jen hoggaarraa ganna itee fidde dhakaadha gubatee jechuu harki isaa hoggaa gubatee harke ويا سنبودا كجيلي دي ابنو بتيجين بخيل كناتي جرى رب سن الراقبو خدما نياتا سكور كودو خوفتا سكور كودو خدما واتا كسيتين كان يو فتنا بيتيتين يو صابونا نابيتيتين نياتا خيبيرا كوتي وان تكرار كاتو يجو سيمتي خنغرتي نمنمان المان سا خن المان سران اركتن سي في المان سران اركتن بخيله جبما نما بيرتي ربي بيرتي اللي جبما جچو خوني نمنيون صدقاتو دقبو زكاه سنبافتو بخيله جانين خوني yoo nama zakaa baafatullee taate inumaa bargariin kanuma diinillee qabu baqiilaa jira qarshii kan baafne qamatuma saattuun baafne kanuma inumaa saabuna qaamaan dhiqatuu bitachuun dhaqqabne kan shorofkaan isaa akka ajaa'ibaa akkanaa jira rabbi sinirraa qabu akkasii baqiilaa sinirraa qabu numaan gaggabaabsaa sadii sadaffaan shahamaa jechuun kun maal jechuu afaan arabaati kuni bifa gartee dhiira fakkeenya ajaa'ibaa qabu jechuu maal jechuudha hayyaroo gartee namni tokko dubartiin bakka kamalee seente isii baasu yeroo hunda lubbuu isaa tana dura dabreeti namaaf yaade jechuu lubbuu isaa tana dhiiseeti ilma namaatiif yaade nama shahamaa qabu hoggaasiin ja'an namni tokko barabalu nama amala bareedaa qabu jechuu amala bareedaa amala faarfamaadha qaba namaaf yaada nabiil jechuu namaati siif yaada bakka hundatti nama hedduu namaa yaadu jechuu khoni akhlaaqa bareeda qaba waan lubbuu isaatiin fedhu namaanis ni fedha jechuu ammaas bakka feete yoo dubartii tana ni gargaara mawqifaati bakka yoo bakka kamaleetti ati arkamtes sibira dhaabbata rakkoos balloos tahee khoni jechuu siimiti nama hunda bira dhaabbata namni bifatana qabu shahama oggaa janabalu ifii dhabeen nama hunda gargaara khoni maalayyaasii hiree maalayyaasii fi ilmaan keeti nama hunda gargaara qarshii warra keeysaniiti ergitu sittiin qorqodu warra keeysan hin tuffatu sin tuffatu gariin yoo warra keeysan ammoo waan qabaanne warra tuffatee si tuffata yoo kaasumata fuudhe tana nama biratti dubbachuu jibba sodaata si tuffate jechuu gatii sittiin godhu ammoo dhiira shahamaa yoo ta'e kan amala gaarii qabu kan bifti isaa bareedduudha nama hundaa wajjiin bakka rakkattettis kasi bira dhaabbatu yoo waa hunda keeysattuu shahamaa namni qabu namni akkanaa khoni yaa salaam khoni yeroo takkallee dogongoruus dhiifama si gaafachuu irraan sodaatu hin boonu jechuu bar gabaabdutti boonaas hin qabu yoo dogongora isaa beeka amalli isaa bareedaa waan ta'eef mushkilaan takka rakkoo yoo isin jidduu jiraate waan san sirreessuuf tattaaffii godha hamma danda'utti jechuu waan san ibiddatti qabsiisuu osoo hin taane sirreessuuf tattaaffii godha khonis bifatana qabaannaan dhiirtii bifatana qabdummaas nama hundaafuu khayrii waan ifiin fedhu nama hundaan fedha afuri nama zakaa qabu aqlii hay sammuu kan qabu jechuun zakaa jechuun zakii oggaa jan nama tokko kan waa fahamu jechuun khawaa fudhatu jechuun khayyarraa nama beeku jechuun khawaa hunda beeku wal hikmaa nama qabu jechuun hayyuun jaani nama hayyuu ta'uu qaba hayyuu oggaa taati waan takka dubbii karaa isiin deemtuuf nama beeku jechuun maaliif dubartiin oggaa nama kana hayyuu irra garte nama kanatti heerumuu dandeessi jechuu nama aqlii qabu oggaa agarte kan hayyuu qabu oggaa agarte khawaan takka osoo hin dubbannetti yaadu jechuu khawosoo wooma arke gadi lakkifne nama hayyuu kayoo nama jidduu taa'ellee nama walii araarsuu danda'u kan gartee haadha mana isaatii fi ilmaan isaa kanaanillee deemuu danda'u kan nama hundaanillee deemuu danda'u ta'uudha qaba kariyoo rakkoo takka keesseenillee akkatti keessaa bahu beeku kana jechuu kayoo isii wallola san keessaa osoo hiikkaan geenyetti waan kana akkatti keessaa bahu beeku jechuu yoo namni ol didillee sun hayyuu jaama hayyuu nama aqlii qabu jechuu waan kana laaliitii filadhu sifaan tun dhiirarraa bareedduudha hedduu hayyuu ta'uu qaba bakka dubbatutti jechuudha arraba isaa miizaanee dubbata oggaa waasiin jiru miizaana godhee dubbata waan dubbatu hundartuu itti yaadu malee numan dubbatu jechuu akkanuma firraa naasoo hayyuu janiin zakii janiin ammaas nama waa fahamu bakkatti waa fudhatu qaba nama waa fudhatu qaba nama sammuun isaa daleeytu shanaffaan tan xumuraati jeenummaa nama qabu
nama boqsiisi baroosoon taane nama jeena jechuu kan dubartiin kan feetu kana nama gartee isii tiisuu danda'u kan ilmaan isii tiisuu eeguu danda'u kan isaan tiisuu danda'u jechuu waa hundarraahu waan dhufaa hundarraahu kuni jeenummaa qabaachuun kuni jaalaluma isaa isii ibsuufu jeenummaadha jaalaluma siin jaaladha jee afaanii baafachuunu jeenummaa nama qabu jechuudha isii tanaas nama jeenaa oggaasiin jaan mana keessatti oggaa jaartii bira dhufe akka nama gartee sodaattuutitti qaddamee qaalii godhee wajjin deema jechuu kanuma jeenummaa sunuma qabu qaysiin dogongortees oggaa dogongorteenuma lolu gartee jeenummaa isaa agarsiisu yeroo kaanis waan qabu qaba jechuu mana kana keessatti wajjin oggaa shunkurtaa jirtu wajji ciraa oggaanii fi nyaata gootu wajji godhaa oggaanii fi gartee waan dalayduun da keessatti oggaa dhiqattus ka wajjin akkasumatti waa hunda keessattuu jechuu barbaadeeti mana kana keessattiif qaqqabeeti hojii jiraata sokketaan isiin tumu qunxuuxaan isa biran jirtu arrabni isa biran jiru jeeyna alattiis ilmaan isaa irrattiis namni yoo tuqees wahuma fedha irrattuu jeeyna isiit eegu tiisuu danda'a namarraa dhorku danda'a isiis ta'e ilmaan isiitis ta'e waa hunda jechuudha jeeyna oggaasiin jaan akkuma dabarsine kana kan qalbii isii dubartii tana eeggachuu danda'u jechuudha jeenummaas ka qabu jechuun akkana jeenummaa namni qabu jaarsattiin boonti bifatana dubartiin mana sii keessatti kanuma kabajaan jirtu ala jeena jechuudha sodaa sin qabu waan dubbachuu fedhani dubbataa jechuu rabbi irraa malee namarraan sodaatu waan haqa dubbachuu irraa isin sodaatu waan haqaa ni dubbata jeena jaan tanaaf dubartiin nama gartee gabaabdutti waa shanan kana qabu yoo sitti dhufe filachuu irraan deebiin jechuu akkanumatti yoo kanas deebitee diini jennee laallee filannee njiin diini amala saatis laali filadhu hojiin qabu tana laali filadhu meeqaatamtu jira ka diin qabu ka imaana qabu kan harkisa qarshiin baafne meeqaatamtu jira jechuudha kan gartee diin kun mana keessatti isa bira dalagaan hin jirre kan jaartii tana sokketaan dhaabu meeqaatamtu jira kan alkicha faqaa turu ka boqsiitti baru meeqaatamtu jira ammaas kanuma haadha mana isaa jaartii isaa tana jaartuma isaa tana hoggaa isii manarraa deemti ganduma keessa deemu achuma achi fiigu jawwaalli isaa tanuma biraa jala deemu taanuma barbaada beelawaa jechuu beelawaa walleenuu kawaa wal dhabduu fakkaate dhalaan ammoo takkuma hundinuu tanaaf katakkitti tanaa'uu fedhii guutee fi mana qabeenyaas godhee fi waa hundaan dandeettiitti hin qabne ganduma keessa fiiga bareedduun hundinan dabrinii ja rabbi isinirraa qabu akkana dhiiraa amala kana hin qabnes amala gaarii rabbiin haa kennuu fi eegaa wanniin jechuu barbaade akka gartee yoonni gartee akka gartee Muhammad sallallahu alaihi wasallam siitee ati sakka Khadijaa faa ta'uuf qabdaa jechuu barbaadeeti yoonni gartee Aliyyi siitee radiyallahu anhu akka gartee ati Faatimaadhaa ta'uu qabdaa radiyallahu anha akkasi akka Khadijaa radiyallahu anha akka Rasuula sallallahu alaihi wasallam bifa gaarii jechuu bifa gaarii nama bifa gaarii qabu amala gaarii qabu filadhaadhaan isiniin jaa waa shanan kana dhiira qabdu laaliitii filadhuu iyyatee banadhu akka jaan aduun guyyaa harreen ballaa jaan osoo boodan iyyine osoo waanne firraa hubadhu jenna kaayaa shamarran lakkii jaan barnamni biyya Arabaafaa jiru haadha takkaa dhalee jaanii fakkaatanii hundinuu gosuma takkaa jettee hirriiban dhabin firraa laalee filadhu akkuma badaan jirutti qaceelaanis jira gaariinis numa jira akkuma hamaan jirutti gaariinis numa jira namni hundi tokko miti akkuma beelawaan jirutti katakkitti isaatti amanfatee wajjiraatus numa jira tanaafu rabbiin yaada muraadee isin yaa guutu bak waan fagaate sinifaa dhiyeessu tajabaate sinifaa laaffisu yennaati wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sheer godhuun dagatinaa